Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Oromoo Tech Tutorial? Alhamdulillahi, ani naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa, kan kabajaadhaa bakka jirtan maratti na gahu. Daawwattoota kiyya, YouTube'n waan haaraa, waan bareedaa fidee jira. Waan haaraa wanni fidisaniin isin barsiisa. Gama barumsaatiin darbuun duratti, warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haaroo taatan, baga nagaan dhuftan jechaa, chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan, barumsi asirra dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira gahuuf mallattoo notification sana click itti godhaadha. Achi booda all ka jettu irra kaayyadhaadha. Barumsi keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise, viidiyoo keenya like gootanii nu jajjabeessuun dagatinaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee, YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Waan isin dhibee, gaafii isinitti ta'ee, komentii jalatti nu barreessaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaa isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo keetti obsaan faana turaan hordofaa isiniin jedha. Hayyee daawwattootan kiyyaa, wanti haaroon YouTube'n fidees maali yoo jettan jechuudha. YouTube irra galtanii jechuudha, yeroo viidiyoo garaagaraa ilaaltan jechuudha. Musalsala garaagaraa haa ta'u yookiin hadiisa garaagaraa haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, viidiyoo YouTube irra jiru tokko jechuudha. Koomedii garaagaraatu haa ta'uti. Waan isinitti tole tokko jechuudha. Bakka barbaaddan qofa liinkii irraa murtanii namaaf share gochuu ni dandeessu jechuudha, isinii galee. Kana yeroo isin jedhu, asirratti kun as jalatti clip kan jettu jirti, fakkii maqasiitiin jechuudha, isinii galee. Clip kanarratti dhoortanii jechuudha, waan ofii ilaaluu turtan san jechuudha, hiriyootan keessaniif irraa murtanii jechuudha, liinkii qofaa jechuudha, isinii galee. Liinkii ergitanii jechuudha, waan isinitti tole tokko yookiin ammoo waan akka hiriyaan keessan ilaalu barbaadan tokko jechuudha, isinii galee. Yaani fakkeenyaaf bakka viidiyoo sanirraa irraa ilaaluu barbaadan tokko jechuudha. Viidiyoo hunda osoo hin taane, bakka irraa ilaaltan san qofaa irraa murtanii abbaa barbaadan, yookiin waan nama kofashiisu ta'uu mala, abbaa barbaadaniif liinkii qofaa share gootanii, namni sun bakka isin irraa murtanii ergitan san qofaadha laaluu danda'a jechuudha, isinii galee. Kunoo amma asirratti yoo click goone, wanni kun YouTuberoota hundaaf kan likkafamaadha jechuudha. Clip kanarratti yoo click gootan, viidiyoo kanarraa fakkeenyaaf hanga barbaanne, sekondii 6 ta'ee yookiin daqiiqaa 2 ta'ee yookiin sekondii 30 ta'ee yookiin daqiiqaa 1 ta'ee, hamma barbaaddan san qofa irraa murtanii erguu dandeessan jechuudha, isinii galee. Fakkeenyaaf irra deemtanis wanni godhuu dandeessanii, gabaabsuus ni dandeessan jechuudha. Haala kanaan gabaabsuu dandeessanii. Kunoo fakkeenyaaf tana qofa yoo erguu barbaadan jechuudha. Tana qofa irraa murtanii jechuudha. Yookiin namni sun bakka kana qofa haa ilaalu yoo barbaadan jechuudha, isinii galee. Asirratti add description kana ni barreessitan jechuudha, waan tokko ni barreessitan. Ni gala, fakkeenyaaf ani kanaa barreessu. Achi booda as jalatti jechuudha, dhiifama. Achi booda as jalatti jechuudha, share clip ka jettu ni jirti. Share clip kana ni dhootanii. Achi booda copy godhatan jechuudha, yookiin yoo barbaadan copy godhatanii, copy link jedhu wantoota click gootanii copy godhatan jechuudha. Yoo barbaadan ammoo waan barbaadan kana ta'e, waan copy godhatan jechuudha. Waan copy godhatan kana jechuudha, bakka amma irraa copy godhatan tan, bakka amma maqasiidhaan irraa murtanii namaaf erguudhaaf yookiin gara barbaadan tokko gara tokko erguudhaaf irraa murtan san qofa, bakka san qofa akka namni sun ilaalu jechuudha. Liinkii amma copy godhatan sani abbaa barbaadaniif Messengeraan ta'e, WhatsAppiin ta'e, Imoon ta'e, social media garagaraa kan fayyadamtanii, liinkii san nama saniif, nama erguu barbaadanii saniif ergitanii, salphumatti namni suni wama isin irraa murtanii itti ergitan san, wama akka namni sun ilaalu barbaadan san ilaaluu danda'a jechuudha, isinii galee. Fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf liinkii silatti copy godhe san nama kanaaf share haa godhuuti. Okay. Amma kunoo share godheen jira jechuudha. Liinkii kanarratti namni sun yoo dhahe jechuudha, amma wama irraa silatti ani muree itti erge san qofaa ilaaluu danda'a jechuudha. Inni galee, bakkuma ani mure san qofaa jechuudha. Inni galee, kunoo akkuma asirratti amma argaa jirtan jechuudha, inni galee. Bakkuma ani mure san qofaa namni sun laala jechuudha. Viidiyoo hunda hin baasuuf, liinkii san waan ergeef viidiyoo sana hunda hin baasuuf. Viidiyoo sana yoo laaluu barbaade jalatti ni jira, jalatti dhahee laaluu danda'a. Guutuu isaarra laaluu barbaade jechuudha. Garuu bakkuma irraa muramte san qofa, bakka isin ergitanis san qofa laaluu barbaade, liinkii sana irratti dha'a. Haala kanaan daawwatee waan san ilaalaa jechuudha. Yoo immoo guutuu isaa barbaade, jalatti ni jira viidiyoo sun jechuudha, jalatti ilaaluu danda'a jechuudha. Egaa waan kana fidee, wanni kun hedduu tokko bareedaadha jechuudha. Hedduu tokko nama fayyada jechuudha, isinii galee. Maaliif, bakka irraa barbaadan tokko murtanii, ofuma keessanii liinkii isaadhaa create gootanii, abbaa barbaaddanii waan erguu barbaadu tokko erguu dandeessanii jechuudha. Waan bareedaadha fidee itti fayyadamaa isiniin jedha. Egaa daawwattootan kiyyaa, isinii gala jeetiin abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa dabalataa argachuudhaaf viidiyoo keenya namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like, share gootanii namoota baay'ee biraan ga'uun dagatinaa. Barumsa biroos nagaa walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.